Gaariidha. Darsii keenya darsii Riyaadi Saalihiin baabu fadli rajaa baabu fadli rajaa baaba jedhu geenyee jirra jechuudha. Baaba 52ffaa geenyeerra akka baaba Riyaadi Saalihiitti. Baaba darajaa qabaachuuti jechuudha. Arrajaa kajeellaan baaba darajaa qabaachuuti. Baaba rajaa'i finnee kaane baabu fadli rajaa jedhama immoo baaba kajeellaa darajaa qabaachuuti waa kajeeluun. Kajeeluu Rabbiin kajeeluu jechuudha malee nama kajeeluu immoo miti. Rabbiin kajeeluun rahmata isaa kajeeluun rahmata isaa kadhatuun rahmata isaa jechuudha. Kajeeluuni baaba darajaa qabaachuuti. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbii ol ta'aan ni jedhe ikhbaaran anil abdi saalih odeessaa haala ta'een garbicha isaa saaliharraa odeessaa haala ta'een garbicha isaa gaariirraa jechuudha. Gaariidha. Warra aalii Fir'awnaa gurbaa amane sana faa je'ama. Fasatadhkuruuna yaaboo ganaadha beektan Ganaadha beektanii jedhe gurbaan sun. Ganaadha beektanii jennaan ganaadha dubbattan maa aquulu lakum waanin ani isiniin jedhu waan ani isiniin jedhu jennaani ganaadha dubbattan jechuu asuma irraa kute. Gaarii jechuu ganaadha dubbattan waan jedhu irraa cite akkas malee hin deemuufini kanatti haasawe. Wa ufawwidu ni nan hirkisa jedhe gaa namtichi sun. Ani immoo amrii koo nan hirkisa. Wa ufawwidu amrii amrii koo nan hirkisa ilallah gara Rabbiitti nan hirkisa ani immoo. Inna Allaha Allahaan basiirun argaadha. Argaadha bilcibaad garboottan isaatti argaadha. Ni arga gabroottan isaa bilcibaad gabroottan isaa argaadha Rabbiin. An amrii koo gara Rabbiittan hirkisa Rabbiin immoo argaadha gabroottan isaa. Fawaqaahu Allaahu Allahaan najaa baase yookaa isa tiikse sayyi'aati hamtoowwan maa makaru waan isaan yaadanirraa Rabbiin isa tikse jechuudha. Waan isaan hamtoowwan isaan yaadanirraa Allahaan isa tikse jechuudha. Gaariidha. Fasatadhkuru maa aquulu lakum asitti fidela. Hayyee waloofi. Gaariidha. Waan Abii Hureerata Abbaa Hureerarraan si odeessa radiyallahu anhu Allaan jibbana sarraa fageessu an rasuulillaahi Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ergamaa Allah annahu ergamaan Allah qaala ni jee qaal annahu abaa huree annahu ergamaan Allah qaala ni jee qaala Allahu qaala ni jedhe Allahan azza jabaatee wajalla wal ta'ee Ana cinda dhanni abdii bii, an bakkuma garbichi kiyyatti na yaadetti tahaadha. Gaariidha. Wa an wa ana ma'ahu ana cinda dhanni abdii bi ani gaariidha bakkuma jechuudha garbichi kiyyatti tahaadha bakkuma inni na yaadetti tahaadha jechuudha. Gaariidha. Wa ana ma'ahu ani isaa waliin tahaadha. Hii haythu yadhkurunii bakka inni na dubbatutti bakka inni na dubbatutti illee ani isaa waliin tahaadha. Bakka inni na yaadatetti illee. Wallaahi wallaahu wallaahi rabbi gaariidha. Yookaawu Wallaahi Allahaan wookaa lallaahu Allahaan afrahu irra gammadaadha. Bitawbati abdihi tawbaa garbicha isaatti wallaahi kakaadha. Wallaahi Allahaatti kakadhe lallaahu Allahaatu afrahu irra gammadaadha. Bitawbati abdihi tawbaa garbicha isaatti Allahaatu gammadaadha. Min ahadikum min farhi ahadikum gammachuu tokkoon keessaniirra yajidu kani arge daallatahu baddee isaa bifalaatin bakkee balloo keessatti kani arge almafaada kan qullaa taate jechuudha namni irra hin jiraanne keessatti kani argate sanarraniyyuu kan argatee ka'ee akkuma dabarsitan egaa anta abdii wa ana rabbuk isa jedhe irra gammachuu sana gammachuu keessa isa jedhe sanarra rabbi gammadaadha toobaa garbichaatti. Waman taqarrabaa namni dhiyaate ilayya gara kootti jira rabbiin shibran taakkuu tokko namni dhiyaate taqarrabtu ilayhi ziraa'an ani immoo Ziraacii tokkoon inni itti dhiyaadha jechuudha dhundhumaan. Waman taqarraba, namni dhiyaate, ilayya gama kiyyatti, ziraa'an dhundhuma takkaan namni dhiyaate jennaani, taqarrabtu ilayhi ba'an, ani immoo nan dhiyaadha jennaani harka guutuudhaan, harka bal'inaan jennaan, harka bal'inaan yaa'e. وإذا أقبل ogguuniif garagale, ogguuniif garagale, ilayya gara kootti, yamshii haala deemuu ogguu garagale jennaan, ogguu haala deemuun gara kiyyattas garagale jennaan, aqbaltu ani immoo nan garagala, ilayhi gama isaatti, harwilu uharwilu kan hin fiigu haalan ta'eeni jennaani, yookaan kan hin sussuku haalan ta'eenan gara isaatti fiiga jechuudha. Subhaanallah, rahmata isaanii rahmata kun irra dhangalaasa jechuudha gaa. Muttafaqun alayhi, Bukaarii Muslim. Wahadha lafzun, kun lafzii, ihdaa tokkooni jennaan, riwaayaati Muslimin, riwaayaa Muslimii jennaani. Wataqaddama sharxuhu, shariih isaa dabarsinee jira jedha Nawawiin, fil baabi qablahu, baaba dura kanaa keessatti dabarsinee jirra. Yaaboo, namni yaadate ni yaadata jennaan, namni irraanfate illee deebi'ee laalu jennaan, deebi'ee laalu je'aga. وروي odeeffame, في الصحيحين صحيح بخاري مسلم keessatti odeeffame. وأنا معه jechuun kun حين يذكرني، وأنا معه ani isaa waliin tahaadha, حين يذكرني yeroon na yaadate na dubbate keessatti jechuu. بالنون nuuniidhaan dubbatame, يذكرني jedhame binnu. وفي هذا الرواية رواية kanaan keessatti immoo حين jedhame, riwaayaa kanaan keessatti immoo حيث jedhame. Ila yeroo kaan nuuniidhaan dubbatame حين يذكرني jedhame, amma immoo riwaayaa kanaan keessatti immoo حيث يذكرني jedhame. Lamaanuun ta'a jechuudha. بالثاء وكلاهما lamaan isaaniiyyuu haysuunis hiinaanis صحيح sahiihaa gaariidha jedha Nawawiin. Gaarii, hadiisa kanarraallee wanni nuti hubannu maali jennaan, baaba kajeeluun darajaa qabaachuuti kaa. Rahmata Rabbii kajeeluun, Rabbiin dhiifama akkanaa akka inni namaa godhu, dhiifama guddaa akka inni qabu irraa hubanna jechuudha. وعن جابر oloofi. وعن جابر جابر irraan si odeessa, جابر بن عبد الله Jaabir ilma Abdillaa irraa, رضي الله عنهما allaan jibbana isaan lamaan irraa fageessu, أنه جابرون سمع رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ergamaa Allah ni dhagaye jennaan, ergamaa Rabbii ni dhagaye, قبل موته dura du'a isaatiin duratti, بثلاثة أيام guyyaa sadi'in dura, ergamaa Rabbiitiin duratti guyyaa sadi'iin duratti dhagaye jechuudha. Ituu ergamaan Rabbiin du'in guyyaa sadi'in duratti. يقول kan ergamaan Rabbii jedhu dhagaye, nan dhagaye, ni dhagaye jechuudha. Ergamaan Rabbii eega dubbii san dubbatee guyyaa sadiitti du'e jechuudha. لا يموتن yaaboo akkan duune jedhe ergamaan, أحدكم tokkoon keessan akkan duune, إلا وهو يحسن الظن بالله إلا وهو haala ta'etti malee, إلا ta'u malee, وهو inni ahadeen suni, يحسن tolchaa ta'etti malee, haala tolchaa ta'etti malee, الظن seetee isaa yookiin yaada isaa, بالله Rabbiif tolchaa haala ta'etti malee hin duune, akka hin duune tokkoon keessan. Rabbiif seetee isaa tolchee, yaada isaa Rabbiif tolchee, zannii isaa Rabbiif tolchee jedhu malee akka hin duune tokkoon keessan jedhe ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم, Muslim hadiisa kana odeesse. Akkas jechuun maali jennaan, gaarii, وحيث على الرجال عند خاتمة بمعنى يظن أن الله يرحمه ويعفو عنه Rabbiin naa rahmata godha, naaf araarama, وهنا يطيب للمقام naaf tolchaa, bakkan dhaabbadhullee naaf tolchaa jechuu yaada isaa tolfatu malee akkan duune jechuudha. Yoo kana tolfate ni toobataa, irraa deebi'a jechuudha bar. فأتوا gaarii, فأتوجه إلى الله تبارك وتعالى في نفحة الصباح gaariidha duuba. Kanaafuu namni tokko yaada isaa tolfatu malee akkan duune nuun jee ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم. Akkas jechuun baaba kajeeluuti gaa. Kajeeluudha bar, kunis darajaa kajeeluun qabudha jechuudha, Rabbiin kajeeluun. وعن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ergama Allahtiin dhagahe yaa'i يقول kan inni jedhuun dhagaye, قال الله تعالى Allah waltaan ni jedha yaa'i, يا ابن آدم yaa ilmaan Aadam, إنك ati duuba ما دعوتني gaarii yeroodhaan ati na kadhatteen keessatti, yeroodhaan na kadhatte yaa'i. Yeroodha ati na kadhatte jennaani warajawtanii yeroodha na kajeeltee gafartu laka siifin araarama jennaani siifin araarama yaa'i. Yeroo ati na kadhatte yaa Rabbi na araarami jette. Yeroo ati na kajeeltee immoo yaa Rabbi tu na araaramte immoo jette siifin dhiisa. Alaamaa kaana waan ta'e irratti minka sirraa waan ta'e irratti diliirraa wama ta'e irratti si dhiisa. Waan dilii qabdurraa eega dilii kana hojjette jedhee siin sitti hin jabeessu siifin dhiisa. Walaa ubaalii giroon naaf hin jiru dantaan naaf hin jiru. Walaa ubaalii jechuun waa dantaa hin godhu an waa giroon godhu jechuudha. Yaa ibna Aadam yaa ilmaan Aadam jedha Rabbiin law balagat zunuubuka odooniif geessee diliin kee anaana samaa'i amma duumessa samiituu geessee diliin kee Summa istaghfartanii eeganaa haraarama narra barbaadde gafartu laka siifin araarama siifin araarama yaa'ii walaa ubaalii yaa boodantaan naaf hin jiru giroon naaf hin jiru yaa ibna aadama yaa ilmaan aadam innaka ati duuba law ataytanii otoo natti dhufte biquraabil ardi Dhihoo decheetiin ituu dhufte khaxaayaa gama diliiti waan dechee guutuun odoo natti dhuftee jennaan waan dechii guutuun odoo natti dhuftee khaxaayaa gama diliiti gama badiiti. Summa laqiitanii eeganaa naan ol qunnamte laa tushriku bii shay'aa haala natti hin shaarraksiisiniin jennaan haala natti hin sharrakiniin yaay la ataytuka silaa sittan dhufa biquraabihaa guutuu dachiitiin sittin dhufaan immoo maghfiratan gama haraaramaati araaramarraa jennaan araaramarraa gama jechuudha araaramaati jennaani waan dachii guutuun hin sitti dhufa yaa'ee jaa rabbiin raawaahu tirmidii tirmidii tadiisa kana odees waqaala tirmidiin hadiisun hasanun hadiifni kun hasanii sayya jaga gabaabumatti wanni nuti hadiisa kanarraa hubannu Rabbiin rahmata akka inni namaa godhu yoo ati dilii dalagde dilii akkam akkamii dalagde yoo ati badii irraa jechuudha deebite yoo ati toobatte Rabbiin maaf sila hojjatte jedhee sin qixaaxu siif araarama giroon qabu jechuudha Rabbiin akka mootummaa addunyaa miti mootummaan addunyaa yoo ati dhiifama gaafatte dhiifama siin godhu qixaaxee sirraa baasa Rabbiin immoo ati dhiifama gaafannaan dhiifama sii godha jechuudha subhaanallah. Gad anaana samaa'i anaana samaa'i jechuun bifatil ayni fataa ayniitti qaraani anaan jenne qiila jedhame huwa inni maa anna laka waan siif mul'ate waan sii mul'ate waan sii mul'ate yaa'i minhaa samii sanirraa waan sii mul'ate jennaan samiittii sanirraa waan sii mul'ate dhagaa Gaariidha. Ay zahara waan ifa galedha. Idhaa rafa'ta raasaka mataa kee yeroo ol fuute waan ifa sii galedha. Gara samii kana lama mataa ol fuute waan sitti mul'atedha. Gaariidha. Anaan jechuun waqiila jedhame huwa sahaabu inni duumessallee jedhame duumessa gaa. Hogguu akkana samii ol laaltu onnata agartu duumessuma malee samii haqiiqaan agartuuti silaa. Wagaari quraabul ardi quraab jechuun quraabul ardi jechuun bidammil qaafi dammaa qaafiitti qaraane waqiila jedhame bikasrihaa kasraa isaatti illee qaraame qiraabu jedhame wadammi dammaatummoo asahu irra sahiihaa wa ashuru irra beekamaadha jedha quraa jechuutu wahuwa inni maa yuqaaribu waan dhiyaatudha mil'uhaa dechee sana guutuutti waan dhiyaatu jechuudha. Waan badii dechee guututti dhiyaatu jechuudha. Subhaanallah. Wallaahu a'lam. Rabbitu beekaa jedha Nawawiin. Gaari baabu rajaa baaba fadli rajaayi asitti xumurre na fakkaata. Inshaallah baabul jam'i baaba jedhu eegalla jechuudha. Baabul jam'i baaba walitti qabuuti. Bayna al-khawfi war-rajaa'i gidduu sodaatii fi kajeellaa walitti qabuu gidduu sodaatiif kajeellaa walitti qabuu kajeelaa sodaatuu jechuudha. Rahmata Rabbii kajeelaa Rabbiin sodaataa rahmata Rabbii kajeeluu akkasi. Kana lamaan walitti qabuu dubbanna. I'lam beeki beeki Anna al-mukhtaara inni maraxamaan lil'abdi garbichaaf inni maraxamaan fi haali sihatihi haala fayyummaa isaa keessatti ilaa haala fayyummaa isaa keessatti haala fayyaa qabu keessatti barbaachisaan garbichaa fi ayyakuuna ta'uudha garbichi khaa'ifan sodaataa ta'uudha sodaataa ta'uudha. Rabbiin sodaataa ta'uudha jechuudha bar. Khawfan anil mukhaalafati. Rabbiin kaallafuurraa sodaachuudha. Wayad'uu lisaalihil amal. Hojii gaggaarii hojjechuu dhiisuullee sodaachuudha. Yeroo fayyaa qabu. Raajiyan kajeeluudha jechuudha. Kajeeluudha ammas. Kun waan gaariidha. Wayakuunu ni taagaa garbichi khawfuhu sodaan isaa warajaa'uhu kajeellaan isaa ni taha jechuudha. Sodaan isaatii fi kan inni Rabbiin sodaatuu fi kan inni Rabbiin kajeelu sun ni ta'a. Sawaa'a wal qixa ta'a gaafa sana. Wal qixa ta'a jechuudha. Wafii haalil marad yeroo fayyummaatii beekaa gaa kun. Wafii haalil marad yeroo immoo dhukkuba qabu keessatti yeroo haala isaa dhukkubaa keessatti ta'e keessatti immoo ilma namaarraa wanni barbaachisu garbicharraa yumahidu ni qulqulleessa. Arrajaa'u kajeellaa qofa qulqulleessa amma. Kajeellaa qofa qulqulleessa gaa. Yaa Rabbi azaabarraa najaa na baaftamoo akkam na goota akkam na goota. Du'aa sodaachuudha kam. Kajeellaa qofaa qulqulleessa gaafa sana immoo sodaan dhiisa. Namni sinuma dhukkubsatu waa badiin balleessu waan ta'eefu. Arrajaa'u kajeellaa qofaaf ni qulqulleessa. Waqawaa'idu shar'i bu'uurowwan shari'aa bu'uurowwan shari'aa bu'uurri shari'aa min nusuusi ragoowwan alkitaaba kitaabaa fi wassunnaa min alkitaabi kitaabarraa wassunna sunnaarraa min nusuusi nusuusi gaa waan jedhamu qaddaramuu qaba sitti waqawaa'idu shar'i qawaa'inni shari'aa buuroowwan shari'aa min nusuusil kitaabi ragoowwan kitaabaarraa yookaa hadiisaarraa wassunnati hadiisaarraa wagayri dhaalik waan hadiisaa quraana malee jiran ragaa adda addaarraa kal ijmaac akka ijmaacaa faa mutadaahiratun wal gargaartuudha. Alaa dhaalika kanarratti wal gargaartuudha. Qur'aanarraas, hadiisarraas, ijmaa'arraas ragaan kanarratti wal gargaaraadha jedha Nawawiin. Ragaan yeroo namni fayyummaa qabu kajeeluus qaba, sodaachuus qaba. Yeroo immoo dhukkubsatu namni kajeeluudhuma qofa ta'uu qaba. Silaa badiin balleessu dhukkubsannaan namni akkasi. Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbi ol ta'aan ni jedhe, Falaa ya'manu makra Allaah, waan amanu jedha, waan amanu, makara Allaah, eela Rabbii waan amanu, waa namni amanu hin jiru, makrii Rabbii namni amanu hin jiru, illa alqawmul khaasiruun, orma Rabbitti, orma kassaroo hoongaawoo malee, orma hoongaawoo malee namni mala Rabbii amanu hin jiru. Namni mala Rabbii amanu eenyure? Orma kassaroodha jechuudha, orra hoongaa'oodha jechuudha. Qaala ta'aalaa Rabbii ol ta'an ni jedhe, innahu dubbiin laa yay'asu garaa hin muratu, garaa hin muratu, min rawxillaa rahmata Allah irraa garaa kan muratu hin jiru, illa alqawmul kaafiruun orma Rabbitti kafaran malee, orma qaalii Rabbii irraa bahan malee, ummata qaalii Rabbii irraa bahan malee namni jechuudha amanu hin jiru jechuudha, namni garaa muratu hin jiru jechuudha rahmata Rabbii irraa. Waqaala ta'aalaa Rabbii wal ta'an ni jedhe yawma tabyaddu wujuuh wazkur dubbadhu yaa nabi Muhammad yawma tabyaddu wujuuh guyyaa adda attu fuullan wataswaddu wujuuh guyyaa immoo fuullan garii immoo gurraachoftu yawma tabyaddu wujuuh guyyaa fuullan garii adda attu dubbadhu guyyaa qiyaamaati guyyaa immoo fuulowwan garii immoo gurraachoftu dubbadhu itti himi guyyaa sana jabaadha guyyichi gaarii oloofi inni adda atu sun fuula muuminaati inni gurraacha fuula kaafiraati gaa waqaala taalaa rabbii ol ta'an ni jedhe inna rabbaka rabbiin kan kee inna rabbaka rabbiin kan kee la sariicul ciqaabi daddafaa qixaaxaati rabbiin kee liman asaahu nama isa kilaafeef nama isa faallesseef rabbiin daddafaa qixaaxaatti fida qixaaxatti fida jechuudha daddafaa qixaaxaa kan ariifatu wa inna gaariidha wa innahu inni immoo lagafuuruun araaramaadha rabbiin rahiimuun rahmata namaa godhaadha nama immoo dafee isa faallessuu dhiisee toobatee deebi'e immoo araaramaadha nan dhiisa rahiim rahmata godhaadha rabbiin dheengadda hoo badii natti hojjatte jedhee garaa keessa kaa'atee akka nama keenyaa waliin miidhu jechuudha subhaanallah gaari waqaala taala namni keenya yoo illee olii dhiise afootoo irra keessa fa'i walii jedhee keessaa wal qimmiidaa bar. Namni akkasi aadaansaa. Waqaala ta'aalaa, Rabbiin immoo subhaanallah kanarraa qulqulluudha jechuudha. Waqaala ta'aalaa, Rabbii ol ta'an ni jedhe. Innal abraara, isaannan gaarii dalaganii, isaannan gaarii hojjetan, lafii na'iim, qananii keessatti tahoodha. Qananii keessatti tahan. Wa innal fujjaara, isaannan immoo badii dalagan, lafii jahiimin, jahiimiin ibidda jahannam keessatti tahoodha jechuudha. Gaarii. Waqaala ta'aala, Rabbi ol ta'an ni jedhe. Fa'ammaa man thaqulat, namtichaan jechuudha ulfaatte ammoo, man thaqulat, inni ulfaatte, mawaaziinuhu, miizanni isaa inni ulfaate, fahuwa, inni, fi ciishatin raadiyaa, fi ciishatin, jireenya, raadiyatin, jaallatamtuu keessatti ta'adha. Namni yeroo miizanni isaa, hasanaanni isaa, hojiin isaa mazdanamtu, miizanni isaa ulfaattee, hasanaanni isaa ulfaatteef, gaarii keessatti, jireenya gaarii keessatti ta'uudha. Wa ammaa man kaffat, ammoo namni immoo salphatte, mawaaziinu, miizanni isaa namnichaan salphatte, miizanni isaa yeroo raka'amu hojiin isaa miizanni salphatee gadi bu'e jechuudha. Fa ummuhu, manni isaa, fa ummuhu, haati isaa jechuudha, yookaan manni isaa, haawiyatun, haawiyaadha. Haawiyaa jechuun maqaa jahannamaati jedhan, subhaanallah. Namni immoo miizanni isaa salphattee bakki inni itti galu, bakki inni mana isaa, bakki haadha isaa jahannami jechuudha, subhaanallah. Ilmi namaa har'a haadhatti gala kaa, bakki deemaa oolee sabiyyiin haadhumatti galaami. Akkanuma bakki inni namni sharrii hojjete miizanni isaa salphatte itti galu jahannami jechuudha, haawiyaadha. Gaariidha. وعن أبي هريرة، أبا هريرة رانسي وديسا، رضي الله عنه، الله جبنا سرها فقيس، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجمان الله، قال نجد: لو يعلم المؤمن، osoo beekee mu'minni، ما عند الله، waan Rabbiin biratti ta'e odoo beekee، من العقوبة، qixaaxarraa waan Rabbiin bira jiru odoo beekee mu'minni، ما طمع، waan kajeelu sila، بجنته، jannata isaa waan kajeelu، أحد، namni tokko. Ituu qixaaxa Rabbiin bira jiru beekee mu'minni jannatan kajeelu silaanumaa, subhaanallah. ما طمع، waan kajeelu، بجنته، jannata isaa، أحد، namni tokko hin kajeelu. ولو يعلم الكافر، odoo beekee kaafirri، ما عند الله، waan Rabbiin biratti ta'e، من الرحمة، rahmatarraa odoo beekee kaafirri، ما قنط، silaa waa garaa muratu، من جنته أحد، jannata Rabbiirraa namni tokko silaa garaa muratu. Hin kajeela jechuudha kaa, rahmata Rabbii bal'aa akkanaa jira jedhee kajeela waan ta'eefu. رواه مسلم. Muslim tadiisa kana odeesse. Baaba خوف الرجاء keessa jirra. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan الله jedha أبا سعيد الخدرين، قال ni jedhe ergamaan: إذا وضعت الجنازة، wogguu kaawamte janaazaan, wogguu kahamte janaazaan، على السرير jechuu qaddarattu, sireerra yeroo ka'amte janaazaan, yeroo dhiqamte sireerra ka'amte janaazaan, واحتملها، yeroo isii baate، الناس، namni، أو الرجال، takkaa dhiirri yeroo isii baate، على أعناقهم، gormuu isaanii irratti yeroo baatanii، فإن كانت، yoo taate، صالحة، gaarii yoo taate janaazattiin sun، قالت، ni jetti: قدموني قدموني، na daddafaa, na darbaa, na darbaa, na daddafaa, naan daddarbaa jetti, dura na buusaa jetti. وإن كانت، yoommoo taate، غير صالحة، gaarii kan hin tahin immoo yoo taate, hamtuu, shirrii، قالت، ni jetti: يا ويلها، yaa gaarii، يا ويلها، yaa sheenaa isii. ويل jechuun sheenaa. Yaa sheenaa isii, ay yaa gaabbii isii ofiin jetti. أين تذهبون بها، mee eessumattiin deemaa jirtan? Bakki isin ittiin deemaa jirtan kun eessa? jetti. يسمع، ni dhagaha، صوتها، sagalee isii sana ni dhagaha، كل شيء، cufti waa hundaayyuu ni dhaga'a, baallis, mukkis, hayawaannis, dachiin, samii ni dhaga'a، إلا الإنسان، ilma namaa malee. Ilma namaa malee hunduu ni dhaga'an. ولو سمعوه، odoo dhaga'anii، ولو سمعه، odoo dhaga'e ilmi namaa sagalee isii sana. Sa'iqa silaa ni du'a yookaa ni gaggaba jechuudha. Subhaanallah akkasiin godhattu sanarraa rawaahul Bukhaarii. Bukhaarii hadiisa kana odeesse jechuudha subhaanallah. Wa'an ibni Mas'uudin oloofi. Abdallaa ilma Mas'uudirraa radiyallahu an Allaan jibbana isarraa fageessu Rabbiin isarraa jaallatu qaala ni jedhe qaala rasuulullah sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni jedhe aljannatu jannanni aqrabu dhiyaataadha dhiyoodha ilaa ahadikum gara tokkoon keessaniitti dhiyoodha min shiraaki na'lihi timsaaffii caammaa isaarra yookaa'u funyaalessa caammaa isaarra. Funyaalessa jechuun silippeeriin agarree waan quba gidduu galtu kana jechuudha. Isii quba miilaa abbudduu fi quba ittaanu gidduu galtuun iyyuu akkas jedhama jedhan funyaalessa caammaarra. Wannaaru ibiddillee mithlu dhaalik fakkaataadhuma kanarratti dhiyaata. Ibiddillee fakkaataadhuma kanatti dhiyaata. Jannannillee ilma namaatti amma namni kophee isaa keessaa isii quba gidduu galtu sana yookaan kirrii caammaa irratti dhiyaata jechuudha jannanni ilma namaatti. Iz azaabnillee ibiddillee akkuma kanatti dhiyaata jechuudha. Rawaahul Bukaarii. Bukaarii hadiisa kana odeessa. Akkas jechuun namni tokko yoo ka'ee wama tokkoon jannata galaa kakarii wama xiqqoodhaan immoo ammas ibiddatti achi deebi'a jechuudha. Subhaanallah. Ahadu siyar annaal fi wujuhihaa ay qariibatul janna بأيسر طاعة والنار بمرافقة الهوى وفعل المعصية وفعل المعصية akkanuma jechuudha jannannillee ati jechuudha waan gaggaarii hojjechuu xa'aa isaa hojjechuudhaan iyyuu itti dhiyaatta gaa sitti dhiyaata ibiddillee akkuma ati qaalii isaa cabsitee hawaa kee fedhii kee duuka deemtee akkuma ati waan maasiyaa hojjettuun sitti dhiyaata jechuudha insha Allah bakka kana bulla wasallillahumma wasallama alaa nabiyyinaa Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين وبالله التوفيق.